gooftaa Yesuus Kiristoosiin guyyaa har'a dubbii Waaqayyoo wal wajjin dhageenya. Dubbii Waaqayyoo macaafa qulqulluu keessaa macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1-8 kan jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa akkas jedha. Waaqayyo yeroo sanatti qurxummii guddaan tokko achitti argamee Yoonaasiin akka liqimsuu godhe. Akkasitti Yoonaas gara qurxummichaa keessa guyyaa 3 fi halkan 3 ture. Yoonaas immoo gara qurxummichaa keessa Waaqayyo isa gooftichaa hin kadhateen, yaa Waaqayyo, ani rakkina koo keessatti sinna waan madheen, ati yommus ana jalaa hin owwaattee gara iddoo lafa jalaa keessa sitti nan iyyadhee, ati immoo sagalee koo anaaf hin dhageesse. Ati tujuboota keessatti garaa galaanaa keessattis na darbattee bishaan humnaan lola'us ana marsee ture. Dha'aa kee fi tuulamee darbatamuun bishaan keetii hundinuu anarra yaa'anii, yommus anoo fuula kee duraa gatameera, deebi'ee mana qulqullummaa kee nan argaa laataa jedhee nan iyye. Lakkoofsa 9-10 kan jiru darbeen dubbisa. Warra Waaqayyoolii tolfamoo warra waaqeffatan, waa'een baafne kan waaqeffatan sabaaf waa buufatanii Waaqayyoon isa gaarummaa isaaniitti agarsiisuu hin dhiisu. Ani garuu sagalee galataatiin aarsaa siif nan dhiyeessa. Wanta ani wareeges nan baasa. Fayyisuun kan Waaqayyooti. Ergasii Waaqayyo qurxummichatti in dubbate, inni immoo gara lafa gogaatti baasee Yoonaasiin oliin deebisee. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo kanatti dubbatuudhaaf Waaqayyoon hin kadhannaa. Yaa Waaqayyo, guddaa goonee si galateeffannaa. Maqaa Yesuus Kiristoos Waaqaaf lafarratti galanni guddaan siif haa ta'u. Sagaleen kee jiraataadha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Sagaleen kee warra du'an hin kaasa. Sagaleen kee hidhaa hiika. Sagaleen kee hundee mana hidhaa raasa. Sagaleen kee warra du'an boolla keessaa waamee dhageessisa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee gitan qabu. Sagaleen kee hiriyyaan qabu. Sagaleen kee yaa Waaqayyo gooftaa maccaa lafee goggogaa walitti waamee loltoota jajjaboo godhee dhaaba. Maqaa nama Naazreeticha Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee yeroo kana Waaqarraa nutti haa dubbatamu. Amma yeroo kanatti gooftaa fagoo dhiyoo taa'anii sagalee kan dhaggeeffatan, biyya alaa kan jiran, biyya keessa kan jiran, rakkina adda addaa keessa, gidiraa adda addaa keessa kan jiran, dhukkuba keessa kan jiran, maqaa Yesuusiin du'aaf jireenya gidduutti tarkaanfiin tokko isaan hafee kan cinqaman, kan rakkatan, humna maqaa keedhaan yeroo kana sagalee kanaan kan hidhamanaa ta'an. Sagalee kee kana yaa Waaqayyo kan morman humni dukkana hidhaman. Sagalee kee kan mormu, sagalee kee kan qabu, sagalee kee irratti olaantummaa argisiisu kan barbaadu maqaa nama Naazreeticha Yesuus Kiristoosiin kan gufate haa ta'u. Abidda Waaqayyoon kan gubate haa ta'u. Amma akka sagalee kanaatti dubbii kee Waaqarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin akka nutti dubbattu adaraa jedheen si kadhadha. Namni kakuu nyaatamu, namni dubbii kee qabu nyaatamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kun yeroo kana lafee keenya keessatti, sammuu keenya keessatti, hafuura keenya keessatti, biyya keenya keessatti, dinagdee keenya keessatti, fayyaa keenya keessatti, tajaajila keenya keessatti maqaa Yesuus Kiristoosiin waa haaraa godhu. Waan nuti dubbattuuf galanni siif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Ameen. Sagaleen amma dubbise kun macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa ka'ee kan dubbise, darbees 9 irraa kan dubbisedha. Sagalee kanarratti kan arginu maadha? Waaqayyo gooftaan maccaa hojii gurguddaa namatti hojjechuuf filate, Yoonaasiin akka filate, Yoonaasitti ergaa akka dubbate, Yoonaas ergaa akka isaan dhaquudhaaf gara biyya Nanawweetti Waaqayyo akka isa ergate. Ergaa kana fudhate Yoonaas garuu battala yookaan kallattiidhaan gara Waaqayyo isa argiseetti hin deemne. Yoonaas waan inni godhe maadha? Isa Waaqayyo jedhe dhiiseetu kallattii biraa, filannoo biraatti deeme. Waaqayyo gara biyya Nanawwee dhaqee akka inni saba biyya Nanawwee kana warra du'a jala jiran, warra yakkaaf cubbuudhaan liqimfamanii gara salphinaatti, gara du'a bara baraatti deeman sana akka isaan deebaniif, akka isaan fayyaniif, gara yaada Waaqayyootti akka isaan deebaniif, dhaqee akka isaan yaadachiisu, dhaqee gara Waaqayyootti akka isaan deebisu, mootummaa Waaqayyoo akka isaaniif lallabu Waaqayyo barbaade ergaa Yoonaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa kaanii gaafa ilaallu Waaqayyo gooftaan maccaa akka inni gara biyya Nanawwee dhaqu barbaade ergaa yommuu isaaf kennu, namni kun garuu ergaa kana fudhatee Nanawween mandara guddoo, biyya namoonni gurguddoon keessa jiran, biyya teknooloojiin guddatte, biyya magaalaa guddoo jedhamtee deemanii keessa bu'uudhaaf illee guyyaa 3 kan fudhatu, biyya cimtuu, biyya guddaa,
biyya namoonni baratan keessa jiran namoonni ogummaa qaban keessa jiru waan ta'eef Yoona isa kana sodaateetu kallattii biraa gara Tarshashiitti akka inni ka'e Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa tokkorraa kaanee in ilaalla. Haa ta'u garuu yakkasaaf balleessaa isaa kana bidiraa guddaa keessa galchuu Waaqayyo gooftaan maccaa maal godhee wajjin dhaqeetu waa godhe. Akkuma tureetti asirratti kan wajjin ilaallu otoo ergaa baattuu nyaatamtu kan jedhu nan dubbadha. Yookaan immoo nama ergaa baatu bineensi nyaatu. Nama ergaa Waaqayyo baatu bineensi nyaatu. Nama ergaa dhalootaa baatu bineensi nyaatu. Nama ergaa sabaa baatu bineensi nyaatu. Waaqayyo gooftaan maccaa bara keessatti dhalootan ergata. Bara keessatti dhalootan filata. Bara keessa dhaloota hin dibaa. Dhaloota dibee immoo kan immoo maal godha Waaqayyo gooftaan ergaa ergata. Yaada garaasaatti ergata. Biyya garaasaatti ergata. Lafa garaasaatti ergata. Haa ta'u malee warra ergaa baatanii deeman kana keessatti gidiraan adda addaa, rakkinni adda addaa, dhiphinni adda addaa, muddamni adda addaa isaan hin mudata. Kun hundumtuu isaanii mudatu malee Waaqayyo gooftaan maccaa maadha. Nama ergaa itti kenne bineensaan akka inni nyaatamu Waaqayyo hin eeyyamu. Bineensaan akka inni qabamu Waaqayyo hin eeyyamu. Bineensaan liqinfame akka inni alaanfatamee du'u Waaqayyo gooftaan maccaa hin eeyyamu. Asitti kutaa kanatti kan arginu Yoonaas dogoggoraa balleessaa kanarraa kan ka'e markaba biyya Tarshash yommuu inni tikkeettii yookaan immoo gatii kaffalee yaabbate yommuu inni deemu Waaqayyo gooftaan maccaa jeequmsa yookaan markaba inni yaabbatetti bubbee lolaa kaasa. Lolli cimaan bubbee guddaan rakkinni guddaan yommuu itti ka'u Yoonaas garuu sabni markaba sana keessa jiran yommuu isaan boo'anii iyyan Yoonaas maal godhe inni immoo boraafateetu hirrafa ture jedha. Hirrafa ture. Sana booddee sabni achi keessa jiran waan qaban gatii gurguddaatiin kan tilmaamamu waan qaban qabeenya isaanii gara galaanaatti gadi yommuu isaan naqan namni kun yommuu warri kaan iyyan gara Waaqaatti yeroo iyyan sira dhumne yaa Waaqayyo nu birma dhumuusaa jedhan namni kun garuu maal gochaa jira? Rafaa jira. Yommuu inni rafaa jiru kanatti namichi markaba oofu sun ati kan eessaa dhufte? Biyya kamii dhufte? Afaan maal dubbatta? Eenyu waaqessiti jedhee yommuu inni gaafatu Yoonaas akkas jedhe ani Ibricha Waaqayyo Waaqaa jiraataa na waaqessaa qomoon koo warra Ibrootaa keessaati Waaqayyo Waaqaa jiraataa kanaaf nan hojjedha jedheetu dudubbates dhumarratti maal godhanii ixaa yookaan immoo waan ittiin adda baasan mallattootti adda baasan ixaa buusanii sana booddee ixaan namni galaanatti darbatamu Yoonaas ta'e argama. Sana booddee yommuu inni gara galaanaatti darbatamu boqonnaa lama irratti kan arginu Waaqayyo maal godha? Qurxummii guddaa tokko dhufee akka inni Yoonaasin liqimsu Waaqayyo godha. Qurxummiin kun Yoonaasin ajjeesuuf dhufne akka inni liqimsee baatuuf Waaqayyo gooftaan maccaa ajaja baase. Ajajni Waaqayyo baase kun maal? Qurxummiin dhaqi nama koo, nama garaa koo, nama yaada koo qabu garuu sodaaf haalarraa kan ka'e gara kallattii biraatti biyya biraatti kan ka'e kana liqimsu jedhee Waaqayyo gaafa baasu qurxummiin kun nama kana liqimse. Yommuu inni liqimsu akka inni nyaanne Waaqayyo gooftaan maccaa ajajatti baase. Maaliif jennaan ergaa baata, ergaa dhalootaa baata, ergaa sabaa baata, ergaa biyyaa baata, ergaa namoota hedduu waan baatuuf Waaqayyo gooftaan maccaa akka inni nyaatamu eeyyaman baafneef, eeyyaman laanne. Sababni isaa ergaan namni kun baatu ergaa mandaraa osoo hin ta'in ergaa biyya gurguddaati. Ergaa salphaa, ergaa mandara bunaa osoo hin ta'in ergaa dhalootaa, ergaa biyyootaa, ergaa addunyaa guddaa waan ta'eedhaaf akka salphaatti bineensi kun nama kana nyaachuu hin danda'a. Har'as ergaan qaba. Namoonni dhaggeeffachaa jirtan dubbii Waaqayyoo isinitti dubbata. Mul'ataa fi yaada Waaqayyoo kan sirra jiru bineensi isin hin nyaatu. Karaatti naftan, hin alanfamtan. Maaliif jennaan dhalootaaf barbaadamtu. Macaan qulqulluun akkas jedha. Isin erga hamma dara lafaatti deemaa wangeela lallabaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera. Jedhaate lallabaa jedhee gooftaa Yesuus Kiristoos bartoota isaatti yommuu dubbate isaanis deemanii amma dara lafaatti wangeela lallaban jedhe. Amma dara lafaatti mootummaa Waaqayyoo mootummaa Kiristoos Yesuus lallaban jedhe. Kanaaf waan tokko sitti muun barbaada namni keessee kana dhaggeeffachaa jirtu namni dubbii kanatti fayyaa jirtu. Ergaan sirra jira yoo ta'e dibanni sirra yoo jira ta'e bineensi nyaatu. Dibanni sirra jira yoo ta'e jawweensi nyaatu. Dibanni sirra jira yoo ta'e qaaniinsi nyaatu. Dibanni sirra jira yoo ta'e dhukkubni biyya fixisi nyaatu. Ergaan sirra jira yoo ta'e kaanseriin biyya fixisi nyaatu. Ergaan sirra jira yoo ta'e vaayirasiin biyya fixisi nyaatu. Ergaan sirra jira yoo ta'e dhaloota kana qabee akka barbaade bineensichi bara dhumaa nyaachaa alanfachaa salphisaa jiru si nyaatu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin warri Waaqayyo dibe warri ergaan irra jiru hin nyaatamu.
ergaan dhalootaan irra jira kan jettu hin nyaatamu jechuu dandeessa. Ergaan dhalootaa kan sirra jiru Waaqayyo gooftaan akkati nyaatamtuuf eeyyama diina keef hin laatu. Akkati nyaatamtuuf jawweef eeyyama laatu. Maaliif jennaan dhaloota si eega. Maaliif jennaan biyya si eega. Maaliif jennaan qalbii diddiirrannaa mootummaa Waaqayyo dhufaa jiru. Akkati lallabduuf Waaqayyo gooftaan maccaa dibata dhalootaa sirra kaa'eera. Kan sirra jiru waan lafaa miti. Kan sirra jiru kan biyya Waaqaati. Waan biyya Waaqaarraa kun yommuu sirra buufatu, waan biyya Waaqaa kun yommuu si argatu, Waaqayyo gooftaan maccaa nafi akka inni nyaatamni diinaaf antii vaayirasii godha. Waaqayyo nafti akka diinaaf hin milkoofne nafa keerra mallattoo godaannisa Yesuus Kiristoos sirra kaa'a. Kanaaf hin nyaatamtu. Nuni kan hin nyaatamne uumama addaa taane miti. Nama addaa taane miti. Yookaan immoo waan biyya lafaa kanarratti namni qabu irraa adda taane miti. Waan tokkodha. Humni du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos nu keessa jira. Kanaaf hin nyaatamu. Humni du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos du'a nama oolcha. Humni du'aa ka'uu Kiristoos Yesuus nyaatamuu nama oolcha. Kanaaf sittan hima yaa nama Waaqayyoo namni darbatamte hin nyaatamtu. Macaafa qulqulluu keessa Daani'el boqonnaa 6:20-22 gaafa laallu Daani'el sababa Waaqayyo waaqeffateef, Daani'el sababa Waaqayyo faddabeef, Daani'el sababa Waaqayyo qofaaf amanameef, sababa iddoo aarsaaf amanameef guyyaatti Waaqayyoof si'a 3 waan kadhatu, Waaqayyo isaaf aarsaa waan dhiyeessuuf, qulqullummaatti waan jiraateef, jallinarraa waan goreef, jalloota wajjin waan tokko ta'uu dideef, yaadisaa Waaqayyo irra waan ta'eef, qalbiinsaa Waaqayyo irra waan ta'eef, milkaa'innisaa Waaqayyo irra waan ta'eef, hafuurri addaa nama kanarra ture. Hafuurri Waaqayyo sarara ture. Macaafni qulqulluun Daani'el hafuura addaa qabaayedha. Hafuurri addaa kun Daani'el irra waan jiruudhaaf akka inni hin nyaatamne gochuu kan danda'u hafuurri addaa akka sarara jiru Daani'el beeka. Guyyaa isaa murteessanii gara boolla leencaatti akka inni darbatamu godhan sana Daani'elin sodaanne maal jennaan ergaan dhaloota akka sarara jiru beeka. Hafuurri addaa akka sarara jiru beeka. Akka nyaatamne beeka. Karaatti akka namni beeka waan ta'eedhaaf kaayyoo isaa hin jijjiirre, mul'ata isaa hin jijjiirre, isa Waaqayyo isaaf arge sana hin jijjiirre, isa Waaqayyo isaaf kenne sana hin jijjiirre. Galanni Waaqayyo Waaqa jiraataaf haa ta'u. Akkas jedhe Daani'el, ani Waaqayyo koo na waaqessa, ani Waaqayyo koof addan ba'a, ani Waaqayyo koof qulqullummaatti hin jiraadha. Gaafa ni jedhu warri saammeessan, warri sadheessan karaatti isa qaban dhabanii karaa hojii isaa amanamaa ture, karaa hundumaa amanamaa ture. Kadhannaa isaatiin yoo dhanne, karaa seera Waaqa isaa yoo dhanne malee nama kana argachuu hin dandeenyu jedhanii gaafa isaan dhaqan Waaqayyo gooftaan maccaa akkas jedhe. Daani'el sodaatiin kan jedhu keessa isaa jira. Daani'el Waaqayyotti waan of gateef isaanis akkas jedhan amma afaan leenca beelaatti darbadhaa jedhanii gaafa isaan darbatan Daani'el amanamummaatiin dhaabbate. Gaafa isaan gad darbatan leenca nyaachuu hin dandeenye. Maal jennaan Daani'el irra kan jiru hafuura addaati. Daani'el irra kan jiru hafuura oolchuudha. Daani'el irra kan jiru hafuura baraaruudha. Daani'el irra kan jiru hafuura qarriffaa diina hidhuudha. Daani'el irra kan jiru dibata akkasii. Kanaaf dibata akkasii kan baattu dhaloota akkasiif kan kaate hin nyaatamtu. Ergaa akkasii baattee hin nyaatamtu. Waaqayyo gooftaan maccaan ergaa dhalootaa sirra kaa'eera. Egaa gara ergaa keenya kanaatti yommuu deemnu Yoonaas irra ergaa Waaqayyoo ture. Yoonaas irra dibata Waaqayyoo ture. Yoonaas ergaa kana fuudhee Nanaweetiin ga'u ture. Kanarraa kan ka'e Waaqayyo gooftaan maccaa qurxummichaan itti buutee of eeggadhu. Baadhu malee nyaadhu siin jennu. Of eeggadhu. Of eeggannoos dhumaatti kenne. Sittan himan namni dibanni Waaqayyo sirra jiru Waaqayyo gooftaan amajaajii of akeekkatu. Akka isaan akeeka keessa galan yookaan immoo isaan akeekkachiise. To'annaa keenya akka isaan galan. Akka isaan huba sitti himu. Akka isaan quba sitti himuuf Waaqayyo gooftaan maccaa ajajatti kenna. Hin sodaatiin Waaqayyo gooftaan maccaa hamma dhumaatti dhaabbattee akka ittiin ulfina isaa argituuf ayyaana nyaatamne sirra kaa'eera. Dibata nyaatamne sirra kaa'eera. Ulfina nyaatamne sirra kaa'eera. Kana qofaa miti namoonni Waaqayyo baay'een isaanii nyaatamuu kan oolan jiru. Bofaan iddamanii summiin kan isaan miidhuu dadhabe. Baay'een isaanii jiru. Torban qabaatiin waraanamanii hiddamanii kan utuun du'in hafan baay'ee isaanii kaasuu hin dandeenye. Egaa Waaqayyo gooftaan nama ergaa dhalootaa baatu. Dhalootaaf, biyyaaf, Afrikaaf, Itoophiyaaf, addunyaaf ergaa namarra kaa'e. Bineensa akka nyaatu, barri hamaan dhufee dhaloota hammacaa jiru kun akka nyaatu Waaqayyo ni eeyyama. Fedha Waaqayyo miti. Ergaa baattee yoo ta'e hin nyaatamtu. Ergaa baattee hin alanfatamtu. Ergaa baattee hin salphatamtu. Ergaa baattee karaatti nafu. Ergaan sirra jiru si oolcha. Ergaan mootummaa Waaqayyo si oolcha. Ergaan samiirraa dhufe si oolcha. Ergaan Waaqayyo sirra kaa'e si oolcha. Ergaan Waaqayyo gooftaan maccaa dhalootaaf si keessatti hundeesse si oolcha. Waaqayyo gooftaan nama ergaa baatu akka nyaatamu hin fedhu. Fedha isaas miti. Ergaa akka baannuuf Waaqayyotu nu filate.
Maallaalee akka waaqayyo nama filatu adda baasnee beekuu baannuyyuu waaqayyo dhaloota keessatti baroota keessatti dhaloota filatee ergaatti kennatu qaba. Biyya lafaa keessatti maatii keessattuu namni ergaa nama hundaatti namatu. Nama amanamaa ijoollee amanamaatti waa ergata nama ergaatti kennata. Nama hundatti ergaan ergatan. Nama hundattis adaraan kennatan. Nama ergaa dhaqee galmaan ga'utti namni ergaa kennata. Kiristoos Iyyasuus bartoota 12 filatee ergaa addunyaa kana sochoosu, ergaa addunyaa kana to'achuu danda'u isaan harka kaa'e. Isaan sirna dhumaatti deeman, mootummaa Waaqayyoo lallaban, ulfina Waaqayyoo agarsiisan, hidhaa baay'ee hiikan, hundee mana hidhaa raasan, kaan immoo jinnii waraananii bofa ajjeesanii xonqaayii warra mo'artota warra macaafaan xonqolan warra daggaman warra galii gurguddaa jalinaan biyyaa fidan salphisan biyyoota garaa garaa keessatti mootummaa Waaqayyoon dubbatan mootummaa dhaabbatanii dubbatan otoo sodaatiin Yesuus Kiristoos fayyisaa samiidhaa gaditti lafaa olitti ilmi namaa akka ittiin fayyuudhaaf kan karaan kenname Yesuus Kiristoos qofa jedhanii hojii ergamoota boqonnaa 4:2 irratti fayyinni samii irratti samii gaditti lafa olitti ilma namaaf kan kenname karaa Yesuus Kiristoos qofa jedhanii dubbatan. Har'as Waaqayyo Gooftaan warra ergaatti kennate kana duukaa deema. Iji isaa irra jira. Nama ergaa irra kaawwate iji Waaqayyo sa'aatii 24 irra jira. Nama ergaan dhaloota irra jiru iji Waaqayyo sa'aatii 24 bawuzaa Waaqayyo sa'aatii 24 irra jira. Yommuu isaan ciisan irra jira. Yommuu isaan deeman irra jira. Yommuu isaan konkolaataa keessa imalan irra jira. Yommuu geejjibaan deeman irra jira. Yommuu xiyyaaraan deeman irra jira. Yommuu markabaan deeman irra jira. Yommuu mana taa'an irra jira. Yommuu gaddan iji Waaqayyo irra jira. Yoo dhukkubsatan iji Waaqayyo irra jira. Iji Waaqayyo nama ergaasaa irra kaawwate irra sa'aatii 24 irra jira. Iji Waaqayyo sirraan buqqifatu. Iji Waaqayyo ulfinni Waaqayyo sirraan buqqifatu. Sababiin isaa ati nama akkasumaanii miti. Ordinary miti. Nama addaati. Nama addaa kan si godhe. Nama addaa taatee qomoo addaa keessa dhalattee ogummaa addaa qabaattee waan addaa isa ta'e dibata Waaqayyoo ergaa Waaqayyoo ergaa dhalootaati sirra jira. Kanaaf yaafroota ko yabbuloota ko dubbii Waaqayyoo dhaggeeffachaa kan jirtan ergaan dhalootaa kan sitti kennan dibata qaba garuu lolan qaba kan jettan dibatan qaba garuu waraansan qaba kan jettan dibatan qaba garuu bubbeen irra jira kan jettan dibatan qaba garuu balbala natti cufne kan jettan dibatan qaba garuu bineensa namarsi kan jettan hin sodaatinaa Waaqayyo Gooftaan maccaa nama ergaatti kennate akka inni nyaatamu hin godhu godhee sin beeku gara fuulduraatti sin godhu kanaaf hin nyaatamu Waaqayyo Gooftaan maccaa nu baraara. Sababni Waaqayyo Gooftaan maccaa nama ergaatti kennu akka inni nyaatamne sababni ta'uuf qabxii muraasa dubbadheen jalqaba akka inni nyaatamne ergaatu baatu akka inni nyaatamne kan godhu maadha dhalootatu isa keessa jira dhalootatu ishee keessa jira dhaloonni tu si keessa jiranii Waaqayyo Gooftaan maccaa ergaa dhalootaa baatte akka turutu kan nu keessa Abrahaam keessatti Waaqayyo dhaloota baroota hedduu booddee dhufan arge akkuma kana Abrahaam wajjin ta'e Waaqayyo har'as ergaan dhalootaa si harka jira yoo ta'e Waaqayyo Gooftaan dhaloota 60 dhaloota miliyoona si keessatti erga Waaqayyo Gooftaan lallabdoota gurguddaa taayiltoota gurguddaa si keessatti erga Waaqayyo faarfattoota gurguddaa Waaqayyo namoota addunyaa kanaaf furmaatan gurguddaa si keessatti erga si keessa kaa'eera jilba kee keessa kaa'eera hafuura kee keessa kaa'eera mul'ata kee keessa kaa'eera fayyaa kee keessa kaa'eera jireenya kee keessa kaa'eera lafee kee keessa kaa'eera dibanni Waaqayyo lafeetti nagareera garbichi Waaqayyo Ermiyaas gaafa dubbatu kanaaf inni lafeetti nu gale kun akka nyaatamu hin godhu akka nyaatamu godhu ergaan dhalootaa nu harka waan jiruuf hin nyaatamu akkuma kanadha Yoonaasitti yommuu deebinu Yoonaas biyya Nanawweetti dhaqee dubbachuu akka inni qabu Waaqayyo murteessee ture gidduutti bubbeessu argate gidduutti liqinfamuutti argate gidduutti nyaatamuutti argate mul'anni isaa gidduutti istaak ta'e garuu nyaatamu har'asitti nama ergaan qaba deemsa jalqabeen ima jalqabeen karaatti liqinfame deemsa jalqabeen galaanni liqimse deemsa jalqabeen bubbeen karaatti naqate kan hin sodaatiin Waaqayyo Gooftaan maccaa akkati nyaatamne godheera. Egaa boqonnaa 3 Yoonaas boqonnaa 3 dhal'ee gaafa laallu Waaqayyo Gooftaan maccaa yommuu boqonnaa 2 gara dhumaarratti gaafa laallu garbichi Waaqayyoo raajiin Waaqayyo Yoonaas kun garaa guutuudhaan yaada guutuudhaan gara Waaqayyootti deebi'ee qalbii diddiirratee Waaqayyoon kadhatee mana qulqullummaa kennan argaa laata deebi'ee dhaloota gidduu nan deemaa laata jedhee garaa qurxummii keessa taa'ee yommuu inni boo'ee garaa isaa geeddaratee yaada isaa geeddaratee gara Waaqayyootti yommuu inni deebi'u Waaqayyo waaqarra ajaja baase maal godha boqonnaa 2:1 irratti Waaqayyo qurxummichatti hin dubbate maal jedhee amma dhaqeeti nama kana lafa gogaarra tuufi jedhe ol deebisee dhaqeetu lafa Waaqayyo isa yaade lafa Waaqayyo arge bakka inni tufamuu qabutti qurxummii kun baate lafa gogaarratti isa tufe yommuu inni tufamu Waaqayyo Gooftaan maccaa ergaatti fufee kan deemu waan jedha ergaan qaba liqimsee kan bare
liqimsee kan jiru liqimsa si alanfachuu dadhabee qabee kan jiru maqaa Yesuusiin gad si gadhiisa. Maqaa Yesuusiin si tufa. Maqaa Yesuusiin of keessaa si baasa. Dandeessi nyaatu hin mijooftuuf akkuma nyaanni namni yommuu nyaatu yoo nafasaa wajjin walii galuu dide akkuma qaama isaa keessaa fedha namichaa ala keessaa ol ba'u akkuma ol deebi'u akkuma haqqisee baasu akkuma kana dibata Waaqayyoo humna Waaqayyoo isa si keessa jirurraa kan ka'e innis liqimse deebisee si tufa malee si nyaachuu hin danda'u. Sana booddee boqonnaa 3 keessa dhannee gaafa laallu gara mandara gudditti Nanawwee dhaqee akkasii qalbii keessan geeddaradhaa yaada garaa keessanii geeddaradhaa gara Waaqayyootti deebi'aa Nanawween gaggalagaluudhaaf guyyaa 40 tafa jedhee yommuu inni ergaa kana itti dubbatu mootiitti ka'ee hamma horiitti hamma saawwanitti qalbii didirachuudhaan gad of deebisuudhaan soomuudhaan kadhachuudhaan gara Waaqayyootti deebi'an gara uumaa isaaniitti deebi'an fuula Waaqayyoo barbaaddatan mootichi akkasii teessumarraa gadi bu'e barcumarraa gadi bu'e poozishinii isaarraa gadi bu'e gad of deebise mootii Waaqayyoof barcumarraa gadi bu'e Waaqayyo barcuma isaan eegaaf mootii gad of deebisu Waaqayyo ol qaba mootii gad of deebisee teessoorraa bu'ee Waaqayyoof jilbeeffatu Waaqayyo teessoo isaan jabeessa mootii didee Waaqayyo irratti ka'u barcuma isaa ofii jabeeffachuu barbaadu Waaqayyo gooftaan barcuma isaa dhiiteen kuffisa. Kanaaf mootichi akkasii lallaba labsii baase hundumtuu horiin saawwan bushaayeen gaalli hundumtuu hin nyaatiin dheedhiin bishaan hin dhugin har'aa qabee Waaqayyo gooftaa duratti badisa nu oolchuu danda'a yaada isaa nutti deeffachuu danda'a waan ta'eedhaaf qalbii addirra nu daaraa keessa taa'ee qalbii yommuu dirrate Waaqayyo waaqarraa badisa fiduudhaaf ka'e hin dhiise Waaqayyo itti araarame dhaloota hedduu oole miliyoona hedduu oole kumaatama hedduutu oole har'as waan tokkodha Yoonaas kana dubbatee oolcheera akkati nyaatamne ergaa baatte akkati nyaatamne kan si godhu maal Waaqayyo gooftaan maccaa miliyoonotaaf kan ta'u kumaatamaaf kan ta'u warra kufaniif kan ta'u warra dadhabaniif kan ta'u warra badhaadhaafis kan ta'u warra gatamanii karaarra jiraniifis kan ta'u warra dhukkubsanii sireerra jiraniifis kan ta'u warra karaarra jiraniifis kan ta'u warra mandara keessa faca'anii suusii adda addaa keessaniif kan ta'u hundumaaf kan ta'u ergaan si keessa jira. Caamni qulqulluun akkasii gooftaa Yesuus Kiristoos yommuu dhalate nama hundumaaf kan ta'u fayyisaan dhalateera. Luqaas boqonnaa 2:8 nama hundumaaf kan ta'u biyya hundumaaf kan ta'u saba hundumaaf kan ta'u qomoo hundumaaf kan ta'u afaan hundumaaf kan ta'u lammii hundumaaf kan ta'u fayyisaan dhalateera. Dibanni si keessa jiru biyya hundumaaf ta'a adiif ta'a gurraachaaf ta'a beekaaf ta'a wallaalaaf ta'a. Kanaaf waan tokko dhaqee akka inni saba kanatti dubbatu Waaqayyo waan beekuudhaaf akka inni nyaatamni gooftaan Yesuus Kiristoos qurxummiitti ajaja baase. Har'as nyaachuudhaaf ilkaan saqatee kan jirutu Waaqayyo gooftaan ajaja baaseera. Inni biraan akkatti nyaatamne kan godhu ergaan si keessa jiru akkatti nyaatamne kan inni godhu maal maqaa isaa yookaan ulfina isaa dabarsi Waaqayyo ormaaf hin laatu. Ulfina isaa maqaasaaf of eeggata. Maqaasaaf of eeggata. Waaqayyo maqaasaaf hin hinaafa. Waaqayyo maqaasaaf hin hinaafa. Waaqayyo maqaasaan salphisu. Waaqayyo maqaasaa muka makmaaksan. Waaqayyo maqaasaaf siif lola. Waaqayyo maqaasaaf siif dhaabbata. Jabina keef miti. Miidhagina kee miti. Bareedina kee miti. Qabeenya kee miti. Sadarkaa barnoota kee miti. Waaqayyo maqaasaaf siif lola. Waaqayyo maqaasaaf siif falma. Waaqayyo maqaasaaf siif dhaabbata. Waaqayyo maqaasaaf jedhee lolee siif mo'a. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa Waaqayyo har'a ulfina addaa siif haa kennu. Maqaa Waaqayyo har'a lolee siif haa mo'u. Kutaa kana keessatti Waaqayyo gooftaan maccaa wanta namni kun wayii Waaqayyo dubbatiin argina. Boqonnaa tokko Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa 8 gaafa laallu ati eenyu waaqessite jedhanii gaafa isaan gaafatan akkasii ani kana waaqessu waaqa warra Ibrootaa. Hojiin kee maali gaafa jedhan hojiin koo waaqa jiraataa isa ture isa jiru waaqessuudha. Isa waaqessuudha. Isaaf jiraachuudha. Hojii idileen koo Waaqayyo waaqessuudha. Waaqa isa kan waaqa jiraataa, waaqa dhugaa, waaqa beekaa isa waaqessuudha jedhee yommuu ni deebisu argite. Egaa biyya tokko akka nyaatamne kan nu godhu ergaan ulfinni Waaqayyoo maqaa Waaqayyoo ulfina isaaf jecha waan of eeggatuudhaaf dabarsee diinaaf alanfatamutti dabarsee sin kenna. Gooftaan maqaa isaaf of eeggata garbummaatti dabarsee sin laatu maqaa isaaf jedhee si oolcha. Inni sadaffaan ergaan sun qaama barbaadamu bira ga'uu waan qabuuf si oolcha Waaqayyo. Qaama ga'uu bira nama bira ga'uu qabu bira Waaqayyo gooftaan maccaa akkuma kana gaafa hojii ergamoota boqonnaa 27 keessatti wayii Phaawulos gaafa ilaallu innis ergaa fuudhee yookaan immoo sababa wangeelaatiin ari'atamaa yommuu jiru gara biyya Roomaatti yommuu deemaa jiru sana markaba irratti lolli guddaan itti ka'ee bubbee guddaan qilleensi guddaan itti ka'ee akka inni namoota hedduu wajjin galaana keessatti gadi kufanii amma handaara
yookaan immoo dhuma lafa jala yookaan cirracha hammar kan qabanitti ga'anii yommuu isaan akkas ta'anii Waaqayyo gooftaan akkas jedhe hin sodaatin waan tokkoon ta'u markabichiin caccabate garuu oolta si wajjin kan jiran keessaa tokkollee kan du'u hin jiru kan badu hin jiru akkuma kaleessa dubbatta ammas hin dubbatta mootii Roomaa irratti hin dubbatta jabaasa ofiin jedhu irratti ammas mootummaa kun dubbii kun dubbatta waan sitti himaa Waaqayyo gooftaan maccaa mootummaa isaa akka dubbattuuf si oolcha wangeela isaa akka dubbattuuf si oolcha dhugaa isaa akka dubbattuuf si oolcha dhaloota gaggalaa gidduutti dhugaa akkatti dubbattuuf Waaqayyo gooftaan si oolcha dhaloota bu'aatti hirkate gidduutti dhugaa Waaqayyo akkatti dubbattuuf Waaqayyo gooftaan maccaa si oolcha yaa buloota koo waan tokko sitti himaa ergaa dhaloota baattanii hin nyaatamtan ergaa dhalootaatu baattuu hin nyaatamtu akkati hin nyaatamne kan godhu ergaa si keessudha egaa Waaqayyo gooftaan maccaa ergaa sitti kennateera ergaa Waaqayyo kana haala laaltee bara laaltee dubbii laaltee argachuu dhabuu liqinfamuu ilaaltee bitatti mirgatti hin jedhin hin nyaatamtu hin ceeta hin nyaatamtu hin darbita akkuma kana wangeela Maatewos boqonnaa 14 keessa dhandhe gaafa laallu gooftaa Yesuus Kiristoos bartoota gara gamaatti ce'aa gaafa jedhu gidduutti waan isaan argate lolli bubbeen isaa argate jira Waaqayyo akkas jedhe ce'aa jedhee waan dubbateef lolli ka'es bubbeen ka'es nyaatamanii salphina keessatti hin kufne sababiin isaa Yesuus Kiristoos kontrol godhee irra deemaa dhufe ergaa dhalootaa baattee bubbeen si nyaatu galaanni si nyaatu lafa kaateen geessa iddoo kaateen geessa Waaqayyo karaatti si ceessu qaba akkaataatti si ceessu qaba bubbeeniif qilleensi nutti dhufu nu ceessa gamatti nu ceessa malee kan nu salphisu miti dubbii dhageenya kana Waaqayyo gooftaan maccaa nuuf haa eebbisu warra kana dhageessan dubbii Waaqayyo kan hirkadhaa abdii keessan haareffadhaa gamatti ce'aa hin nyaatamtan ergaan dhalootaa sin bira jira sanyiin gooftaa Yesuus sin keessa kaa'e hin biqila hin guddata malee hin tortoru karaatti nafu karaa dhaabbanee dubbii Waaqayyoo kanaaf hin galateeffannan kadhannaa gooftaa Yesuus Kiristoos guddaa goonee si galateeffanna galanni maqaa Yesuus Kiristoosiin siif haa ta'u sagaleen kun maqaa Kiristoosiin lafee keenya keessatti jireenya keenya keessatti haa biqilu sagalee kana kan morman maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin funaannachuu kan barbaadan simbirroonni seexana samiif lafarra kan fiigan humna du'aa ka'u Kiristoos Yesuus hidhamanaa ta'an waan tokkoon jedha yaa Waaqayyo gooftaa maccaa otoo ergaa qabamanii hidhamanii kan jiran otoo ergaan harka jiru qabamanii kan jiran otoo ergaan harka jiru liqinfamanii kan jiran otoo ergaan dhalootaa irra jiru haalli mijachuu didee kan cinqaman gudeelchi fuuldura isaanii kan jiru humna maqaa Yesuus Kiristoosiin amma haa tufaman liqinfamanii kan jiran haa tufaman liqinfamanii kan jiran maqaa Yesuusiin haa tufaman jawwichi isaana liqimsee kan jiru haa tufu boofti isaan liqimsee isaan haa tufu rakkinni gidiraan bari dhuma kan isaan liqimse maqaa Yesuus Kiristoos waaqa jiraataatiin gadi isaan haa tufu gara akeekaatti gara yaadamaa isaaniif yaadanta akka ce'an akka deeman maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyo ibiddi Waaqayyo waan liqinfaman keessaa isaan haa baasu maqaa Yesuusiin haa ba'an qabaa diinaa harka haa ba'an du'a harkaa haa ba'an afaan du'aa keessa haa tufaman hiyyuma keessa haa tufaman salphina keessa haa tufaman ergaan isaan harka jiru dubbatamuu haa jalqabu lalisuu haa jalqabu gadi bu'uu haa jalqabu dho'ee ba'uu haa jalqabu volkaan akkuma dhuma maqaa Kiristoosiin ergaan Waaqayyo dhalootaaf keessa kaa'e ergaan dhalootaaf Waaqayyo keessa kaa'e barootaaf kan Waaqayyo keessa kaa'e biyyootaaf kan Waaqayyo keessa kaa'e sabaaf kan qomoof kan Waaqayyo keessa kaa'e ergaan keessa isaanii jiru humna maqaa Yesuus Kiristoosiin amma dubbatamuu haa jalqabu amma galmaan ga'uu haa jalqabu bara baay'eef liqinfamanii bara baay'eef qabamanii bara baay'ee facuucamanii bara baay'ee ukkaamamanii kan turan amma gadhiifatanii ba'uu haa jalqaban bineensichi isaan liqimse amma isaan haa tufu bineensi isaan qabe amma isaan haa tufu waan gootu hundumaaf si haa galatu ergaa namni qabu waan hin nyaatamneef galanni siif haa ta'u dhaloonni ergaa qaban hin lalisu malee hin nyaataman hin guddatu malee hin salphatan ol ka'u malee gadi hin bu'an waan nu dhageesse hundumaaf galanni siif haa ta'u dubbii kee kanatti maqaa Yesuus hin qabamne akka jiraannuuf nu gargaari karaatti nu jaallatte karaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ameen sagaleen tu dubbatteef gooftaa ulfaadhu bara baraan kabajame shaaloom ameen